qabdi, seeraan bulti, Seeraan bulti, heeraan bulti, heeraan bulti. Waa meeqaa jira as keessa. Waraqaa yoo karaa heeraatiin dhufnes waraqaan kunooti. Gizee meeqa deemnaan jee yoo seeraan dhufnes waraqaan kunooti seerarraa hin baafadhe. Tamaam. Kanaaf tole qabnus seeraan seeraan dhufte. Kana hunda. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota feeroo tu bakka jiraattan isinin jecha salantaan teenya to'annee irraa kaate lagaa fi gaara qaxxaamurtee bakka isin jirtu jirtanitti isin haadha qabdu isinin jecha kan amantaa kiristaanaa qabdanis kan amantaa islaamaa qabdanis warri waaqeffataa hundi keessanuu bakka jiraattan isinin jecha egaa egaa dhufnee jirra. Maaliin dhuftan silaa jechuun hin oolamu. Silaa wanta gaa jireenyi baranaa bultiin toluu diddee ni beektanii. Ammallee haaraatti gaa moodela jadiidaan gabbaanee akka jawwaalli nu moodelli jadiidni dhufutti moodela jadiida gaafinnee jirra. Akkam akkatti? Bareeda. Eh? Bareeda. Taatee? Taate. Aywa. Akkana gaa qabanii kunoo akkana jee hogguun mi'aamme tubilleen na doorsisee ture kaleedha. Arra si dhufe moo sitti dhufne inni? Doorsisee qoy maal irras doorsise inni? Inni si dhufe moo sitti hin dhufne? Reefu na dhufanii deemanii. Laa dubbii ol fuudhe. Mana kiyyatti illee dhufee gurbaan kun kalee Mana kiyyatti illee dhufeeti wajjin haasofne. Maal haasofta? Jechuun inni dhimma dhimma nurraa qaba moo? Dhimma inni qabu hin beeku ani. Maal siin jaa? Waan inni naa siin jiru qofa naa himi. Ati maal siin jaawwa kalee? An kalee maal naan jaa? Kalaas siif inni ol fixxanii adda yaatanii asiin dhaadateetuma kayaa kute maarreen si godha birroon si godha jeetuma naaf ati jeetuma na dhaadatee kayaa kute. Anka waan na godhu tokko illee hin qabu beekte. Waan hin godhani isaan hundinuu waan hin godhan. Maal Ati sodaa qabda moo sodaa qabda moo qalbiin tee kam sirraa isaa jetti laa yoo sodaa qabaatte Sodaata maali? dhugaa jirtu naa himatillee. Sodaata maali qoy? Yoo sodaa isaanii qabaatte haa. Sodaa Yoo abbaa onnee qabu. guutuudhaan onnee guutuudhaan dhiira takka dhiiraatitti fuuldura isaanii teessee yoo Dhaggeeffadhu. isaan waatu dubbatanillee Dhaggeeffadhu sitti asirra taa'a jechuu ni dandeesse. Dhiiraa mi'an. Barsiifni mu jira gaafiidha bar. Bar amma gaafii mariidha barti yaafte. Yoo onnee guutuudhaan fuudhee fuudhee jaartii tiyyaa mirgan qabu waraqaan itti qabaa waraqaa baafattee jirti baafatteetu waraqaa faqsiisiidha itti nagarsiiftee jirti. Innillee niikeetu deemee fuudhee fuudhee eega fuudhee kalaas ka nyaatee isinis nyaattee duyti inni nu fuudhee jaartii qabaa isinis nyaattee duyti banii aadamii addunyaarra jirti. Gana jireenya siidhaa oofattee tolfattee jiraachuu barbaaddi. Kalaas gaa hireedha carraadha rabbii walin nu fidee walin dhufnee kalaas waan feeta waan barbaaddan fida jettee yoo onneedhaan dura dhaabbattee isaanii wajjin dubbachuu dandeessu. Ani ammoo gama kiyyaan beeka biraan dhorka. Isaan asitti Jechuun firraa ta asitti isaanii muka kaayee firraa dhorka ta beeka. isa ati ta isaanii Ati walii sodaatti sitti. jeeti malee. An nama tokko sodaatu. Barsirraan shakkii qaba malee. Annarraa shakkii waan qabdu tokko hin jiru. Ammas akkaan garaasii qabu hunda ni beekta, waa hallee'u ni beekta, ji'a lamaas akka taate ni beekta. Waan takka rafeenis waan godhu waan dhufee godhu takka hin qabu. Maaliif duraan duraan sin fedhu. Kalaas duuba wanni biraa wanni jiru. Wanni An biraa wanni jiru. siiqeetu jira. Ani deema akka feetetti deemi heerumi siiqeetu jira. Waa'ee nakaadhaa baraan siiqeetu jira jechuu amma ustaazonni hundaatu dubbataa bar siiqeetiin jira deem siiqeetiin jira deem eega siin jee maal barbaadda hatta amma ana shee Anawaar Yuusuf siiqeetiin jira deemii eega siin jee intal maal barbaaddaa jeetti gaafii kudha laan gaafatte deebisa siiqeetiin jira anfaan takkarra lamarra lamarra sadiirra siiqeetiin jira intal yoo deemtee hoo deemuu wallaalte manarraa deemuu wallaalte jigsii meeqa beeki na dubbachaa oola. Anumaatu mana keessatti ol dide. Manguddummaan hima maarreen ta'a wal facaafne walitti dachaane mee qoy abbaa ilmaanii daddaan hin facaanu je'eetiin harkarsee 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 boodarra inuutu kuno baatii 7 ta haadha garaa dhalatte. Guyyaa tokko karaa manaa irraan kafallee guyyaa tokko masruufa naan kafalle eessa jirti intalti tun? Dhiiroo horamtee nyaatu jirti moo dalaydee nyaatu jirti moo hattee nyaatu jirti moo maaluma sharmuuxxee nyaatu jirti naan Duuba amma jedhe. maal amma maal barbaadan ayya? Amma naa yeroo dalagaan gaa. Maal maal Iddoo erga maal? erga heerumtetti tuu maal godhan? Uummanni mana wanni dubbii kaasee ooluufi akka aammee sun hundi beeki gaanatti kaasuu deema isatti. Ana na jaalachiisu deema. Ana Waa tokko wanni si godhan hin jirtu. Wanni waa takka si godhan hin jirtu. Ayyee. Dibbee isaaniitis achumatti haa cufanii naa fi ati. Har'allee borullee wajjin jiraan. Saniifuu namni tokko quba dammaa si haa tuqu. Har'a booda. Bar na tuquu sabaan hunda keessa ori'anii bar yoo xiqqoo waan Waan laagaa tana xiqqoo laagaa tana gartee waan laagaa tana harkan neechaaf akkana ori'anii beekte hundi isaanii Jirtu, tuni jirtu, beekan. jirtu, tole laagaa. Garaa gurguddatanii beekte uummanni Jirtu, agartee jirtu, ni jirtu, jirtu. amma kakkaa'ame hundi beek laal waan laagaatiif akkasii ori'anii. Jirtu, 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 jirtu. Kanaafuu yoo iddoo harkan jedhanii akkasii ori'an. Wanni argatanis hin jirtu. Sumuun illee harkatan ni beekani. Yoo atummaan gowwoomtee fi yaa obboleeyyan kiyya na akka beektan na godha jettee dura gajjuu baattee asirra taa'a jettee ni ilaali. Asirra taa'uu dandeessan yoo jettee Amma arrallee dhufeemi. Boru isaa deebu. Sanii achi gisee hunda deemu. inni nu dhiigni kee dhiiga saree hin teenye dhiignummaan isaanii dhiiga saree kan ta'e. Oo, ati akka laal ati laal ati gowwaan ta'e naas himame takka gorsa kiyyallee fudhu laal ati yoo isaan humnaa si deemanis Humnaan humnaanii miti waan feete. Naas siin gorsee beekadhu siin gorsee yoo isaan humnaan si dhufanis laal jawwaalli ni jiraa miti jawwaaluma kana laal akka harfaatti banadhu kaameraa irra deebisi akkasitti mootummaa bira bara harfaa bara sammuu tanaan nama irraa dalaganii bara amma sammuu tanaan laal akka ajaa'ibaatti nama irraa dalagaa beekadhu kaameraa irra deebisteetuma irraa waraabda laal booda maal goota gudubbiin waliin naagaxxamtee gartee isaan uleedhaan kartee yookaan immoo miidhaa isheetti kasi dhufan taate mootummaa bira mootummaan akkas gooteera dalagde waraqaadhaan jirtu mire Jirtu, jirtu. waraqaadhaan jirtu mi wayi hanna jirra ee bara hannatti hin Hanna jiru maalitti jirra nuti? ee hannatti hin jirru mi hangana beeku qaban isaanis innumaatu bar goba baasee la ha korbeessa reedhaa mata fixu kun akkami jechaa naa dhufe korbeessa ree feeruzaa wallee akka isaan mana keessa qaaxxee qaanxee Bakkuma bara isaan dhaqanii dhaqanii. dhaqanii achi haa nyaatanii korbeessa ree sirra nyaatu deemani. Oolaan achuma jiraachuu mana kan nyaatan. Laa bara uummanni uummanni akkamiin beekta bakka magaalaa horii irraa horii nama qabsiisuu baratanii beekadhu. Horii- Horii horiin keessa guddataniif tanaaf beeka. Horiin? Bakkuma bara isaan horii dhaqanii Isaanii nyaatan. harka kannitee qabeenya kee bilaashitti sirraan qisaasan taakuma ji. Ana immoo hangaan danda'u birraa hin dhorka. Feeruzaan maarree feeruzaan birroo jaa'imaatu beeka amma arafeen hanga isaa kana oowwutu hin jiru. Amma inni nu badhagee jira hanga isaa kana oowwan qabu bara yoo fedhatti himee jira. Dhufellee hin dhufu garuu maaliif na jibbee jira waan ta'eef beekadhu. Na Yoo jibbee dhufellee jira. yoo dhufellee maal bitan? Wanni fitu jirtu waraqumatti ol qabnaa bar waraquma garsiisa. Halaas wanni isaan fitan hin jirtu. Adi. Anummanummaan kun uummata ajaa'ibaati. Atummaan harka kannitee fi isaan jala gachiiftee Harka wanni kannaan jirtu. Gatummaan arraa booda jaartiin jaartiiti. Manni mana kiyya. Qabeenyi qabeenya kiyya. Ilmi an dhiira jee. Yoo itti rarraasee haadhaan badhaasa taate malee guutuun kan isin ilmi an dhiira jee mee kottaa si wal gaasinaa kottaa wajjin. Yoo hawaasi godhan ta'e. Anaaf dhaamsa dhaamanu. Haammetu. Jaarsa waan tuute taana. Amma laal. Amma amma si dhufee kutee miti. Akkasitti si dhufee kutee miti. Haameen ganaa waa takka haa dubbatu hin jedhan. Bar si dhufee kutee miti. Eena dhufee kute jedhee. Waa si qoqqoratee maa si jejjee kutee miti. Wanni inni si qoratus wanni isaan oofan hundinuu daaraa bubbeen fuute takkuma jedhe. Garuu dhaamsa isaa kana laala ishee godhaati isa biraan naa ga'a. Tama wanni inni deemuun san guutuun faashina. Yoo ati hanga xurii milqaara zarraa takka garte hanga firii milqaara zarraa takka garte feeruzumaa waa godhe jettee akka xaachitaa miti dirree gubbaa akka wadala boqqolloo garbuu kuufetti xaachitaa miti abadanuma gaa atis na waa goota rafiituma firraa dhabi jaarsa kiyyallee halkanii guyyaa dirree bahee na bira haa jiraatu dirree bahee inuu manuma gartee alami wajjin qabsan sanuma keessatti ana bira jiraatu ati dhiiraati siifi inninu miti nama biraallee dabaladhaadha. Qarqaruma kanaa moo beemani? Kottaadha mee waan isin fiddan waan isin fiddan xaaxxee hunda bada warra dhuufuun nutti duraan citin mee wahuma isin fiddan ilaala yoo nan udaa nutti isin hin booreessine kottaanaaf ni agartanii ayinumaatu kabajaadha eengadda siyaamee ani kalee siyaamee ani kabajaadhaan si hojii haasoyinaani dhugaa seete ammaa booda ani bareetin jira hummaan na gubbaa godha hummaan na gubbaa godha yoo ni barachuu baadde maaliif hin baadhee deemaan kana hangana ga'u kan barachuu qabdan ta'e mataa keessaniifuu hin baranneef baradhaa mee dura wannummaan jaartii waraqaa qabdi jaartii maarreeti jaartii maarreeti jaartiin namaa tajaarsi bira jiru jaarsi baatee torba nama bakka jirtu hin Namoota dubbiin irraa beekne dhiisi. sharmuuxeetiin nyaachuu jira Nana keessi hin daga dubbiin irraa dhiisi. Yoo isaan lammata ulaa kanarra deeman naaf isaanii. Barbar deebuu bara deebuun deebanii bannaaf beekaa miti ni mee haati mee dhufanii waan fidanii ilaala bara haa dhufanii waa dhufanii bara hin dhufin hin Waluma jenne kanarraa naa dhaabbatanii hin jedhan. bara hin dhufin hin jenne wanaa dhufanii hin jiru mee wahuma isaan fidan arafee baananii fi isaan hundinuutu haa dhufanii waan isaan mul'isanii ilaala. Inumaatu baatii meeqa bakka dalagaa taa'ee heeraa amataa lubbuutu jiraachisee danda'ee kan guyyaa tokko haloo isaan naan jinka guyyaa tokko masluufa kiraa manaa irraan kafalin fi lubbuutu jiraachisaa ture ammallee lafaa kan. Amma erga nuti wal Eegaan an jaarsa horee. Wajji jiraanne maal barbaadan kun? Bultii oogufadde wannummaan isaan dhufanii na Hinaafa hinaafa akkanaa kana laa. Achuma dhiisanii. Wannummaan isaan dhufanii ammaan tan bara amma nako tokkonneeti gurbaallee amma waan adda addaa irratti ajandaa adda addaa irra kaafneeti gurbaallee ajeessine jechuuf akkana yaani. Jirtu wanni kana yaani. Waan isaan akka deemaniif hin beeka. Waan takka fiduu hin danda'an. Uumma takka dhufellee hin dhufu garuu maaliif na jibbee jira waan ta'eef beekadhu. Yoo dhufellee maal fidan? Wanni fidu jirtu waraqumatti ol qabnaa bar waraquma garsiisa. Halaas wanni isaan fidan hin jirtu. Anummanummaan kun uummata ajaa'ibaati. Atummaan harka kannitee fi isaan jala gachiiftee. Harka wanni kannaan jirtu. Atummaan. Arraa booda jaartiin jaartiiti. Manni mana kiyya. Qabeenyi qabeenya kiyya. Ilmi an dhiira jee. Yoo itti rarraasee haadhaan badhaasa taate malee guutuun keessa ilmi an dhiira jee mee kottaasi wal gaasinaa kottaa wajjin. Yoo hawaasi godhan ta'e. Anaaf dhaamsa dhaamnu. Aammetu. Jaarsa waan tuute taanaan. Amma laal. Amma ammee si dhufee kutee miti. Akkasitti si dhufee kutee miti. Ammeen ganaa waa takka haa dubbatu hin jedhan. Bar si dhufee kutee miti. Eena dhufee kutee jedhee. Waa si qoqqoratee maa si jejjee kutee miti. Wanni inni si qoratus wanni isaan oofan hundinuu daaraa bubbeen fuute takka uma jedhee. Garuu dhaamsa isaa kana laala ishee godhaati isa biraan naa ga'a. Tama wanni inni deemuun son guutuun faashina. Yoo ati hanga xurii milqaara zarraa takka garte hanga firii milqaara zarraa takka garte feeruzuma waa godhe jettee akka xaachitaa miti dirree gubbaa akka wadala boqqolloo garbuu kuufetti xaachitaa miti abadanuma gaa atis na waa goota rafiituma firraa dhabi jaarsa kiyyallee halkanii guyyaa dirree bahee na bira haa jiraatu dirree bahee inuu manuma gartee alamii wajjin qabsan sanuma keessatti ana bira jiraatu ati dhiiraati siifi inninu miti nama biraallee dabaladhaadha. Qarqaruma kanaa moo beemani? Kottaadha mee waan isin fiddan xaaxxee hunda bada warra dhuufuun duraan citin mee wahuma isin fiddan ilaala yoo nan udaa nutti isin hin booreessine kottaanaaf ni agartanii. Aynumaatu kabajaadha eengadda siyaamee ani kalee siyaamee ani kabajaadhaan si hojii haasoyinaani dhugaa seete ammaa booda ani bareetin jira hummaan na gubbaa godha hummaan na gubbaa godha yoo ni barachuu baadde maaliif hin baadhee deemaan kana hangana ga'u kan barachuu qabdan ta'e mataa keessaniifuu hin baranneef baradhaamee dura wannummaan jaartii waraqaa qabdi jaartii maarreeti jaartii maarreeti jaartiin namaa tajaarsi bira jiru. Jaarsi baatee torba nama bakka jirtu hin beekne. Sharmuuxeetiin nyaachuu jira. Nana keessi. Hin daga. Dubbiin irraa dhiisi. Yoo isaan lammata ulaa kanarra deeman naaf isaanii. Barbar deebuu bara deebuun deebanii bannaa beekaa fide. Ni mee haati mee dhufanii waan fidanii ilaala bara haa dhufanii waa dhufanii bara hin dhufin hin Waluma jenne. kanarraa naa dhaabbatanii hin jedhan. Bara hin dhufin hin jenne wanaa dhufanii hin jiru. Mee waanuma isaan fidan arafee baananii fi isaan hundinuutu haa dhufanii waan isaan mul'isanii ilaala. Inumaatu baatii meeqa bakka dalagaa taa'ee heeraa amataa lubbuutu jiraachisee danda'ee kan guyyaa tokko haloo isaan naan jinka guyyaa tokko masluufa kiraa manaa irraan kafalin fi lubbuutu jiraachisaa ture ammallee lafaa kan. Amma erga nuti wal Eegaan an jaarsa horee. Wajji jiraanne maal barbaadan kun? Bultii oogufadde wannummaan isaan dhufanii na Hinaafa hinaafa akkanaa kana laa. Achuma dhiisanii. Wannummaan isaan dhufanii ammaan tan bara amma nako tokkonneeti gurbaallee amma waan adda addaa irratti ajandaa adda addaa irra kaafneeti gurbaallee ajeessine jechuuf akkana yaani. Jirtu wanni kana yaani. Waan isaan akka deemaniif hin beeka. Waan takka fiduu hin danda'an. Uumma takka.